Asyama asyama harka fuune akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii moo nagaan keenya jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin haa qaqqabu. Kun aadaa keenyadha. Aadaan keenya dhimma keenya hunduma keenya ilaallata. Egaa nus waa'ee dhimmoota aadaa keenya irratti yeroo taasofnu ta'a. Yeroo darbe akkuma waa'ee aadaa keenya irratti hirmaachaa bashannanaa turre har'as qophii haaraa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Egaa nus magaalaa Finfinnee keessa deemuudhaan namoota garaa garaa wajjin yeroo waa'ee aadaa keenya irratti haasofnu ta'a. Mana keessan keessa teessanii isinis waa'ee aadaa keenyaa akka dubbattan, akka bashannanaa irraa barattan, dhalootaafis seenaa dabarsitan abdii guddaa qabna. Egaa kun qophii aadaa keenya jalqabuudhaaf jedha. Qopheessuun kan isin faana turu ani Heewaan Shumaati. Gama ogummaa kaameraatiin sooressaa Cimdeessaa na faana jira. Hanga xumura qophii keenyaatti teessayyuu hin deemina nu faana turaa isiniin jenna. Tole walaabar. Eshii Taaddalaa Dirrajiin jedhama. Shaambal Laggasaa Dareetan jedhama. Riqqittuun jedhama. Saaraa Magarsaan an jedhani. Maatiyus Dabalaan jedhama. Maqaan koo Abiraam Baarakaan jedhama. Tolee gaaffii aadaan si gaafadha. Na gaafadha ayyee. Ayyee mammaaksa Oromoo keessan si gaafadha. Mammaaksa Oromoon irraa hambisaa ati mootti naa guutta. Ayyee. Ayyee buddeena nama quubsu. Leemmatu irratti argu. Eelee irratti beekan. Eelee irratti beeku. Maaddi irraa beeku. Eelee irratti beeku. Eelee irratti beeku. Ayyee ammamoo jechamoo Oromoo keessaan tokko sin gaafadha. Jechamoo Oromoo keessaa abaluu gorora liqimsi gorora liqimseera jechuun maal jechuudha? Cimee beekadha jechuudha. Cimaadha. Umriidhaan cimeera jechuudha. Cimeera jechuun umriidhaan moo qaamaan? Umriidhaan nama cimaadha beekadha jechuudha. Gorora liqimsi lafa bulu yookiin jabaate bilchaate. Nama jabaadha cimaadha yookiin immoo beekadha jechuu barbaadetti sadee yaadan. Beekaadha cimaadha gaafa jettu qaamaan moo? Gorora liqimseera gaafa jedhamu nama bule nama beekaadha. Jireen fudhadha yeroo baay'ee. Abbaa gorora liqimse jechuun dubbii beekaadha. Dubbii beekaa itti fakkaata. Dubbii beekaa liqisiitiin itti fakkaata. Nama waa beeku jechuudha? Eeyyee. Umurii dheerateera yookaan umuriin tureera. Jechuudha. Ayyee umurii dheeraate jechuudha. Abaluu gorora liqimse gaafa jedhamu boqoteera yookiin du'eera bakka jechuudha. Gorora liqimse jechuun isa dhumaa bakka isa dhumaa gorora isa dhumaa liqimseera jechuudha. Oromoon gaafa waa dubbatu kallattiidhaan waan dubbatu waan waaqa gaafa ta'u jecha safuu gaafa ta'u kallattiidhaan hin dubbatu. Egaa gaafa nama jalaa manni gubatu maal jedhee ibsa Oromoon? Manni ekelee yookiin manni baay'ee gabbate jedha. Manni gabbate jedha. Hin beeku akkanatti kan. Kan hin beeku dhiifamu. Nama mana jalaa gubate irraanfadhe xiqqoo. Nan beekan ture inni irraanfadhe garuu. Qaboodhannaa miti jigiitti baanaa. Tokkummaadhaan wanta dhaqabudha miti mana itti gubatedha miti. Jigiidhannaa. Balaa sinaa oolchu. Balaa sinaa oolchu. Ayyee. Weli kanama hin dandeenye. Hin dandeenye. Ayyee galatoomii ammas kan biraan sii dabala gaaffii. Oromoon sirnoota garaagaraa qaba. Seera mataa isaatiis qaba. Sirnoota jiran keessaanii sirna ta'e irratti wanta jedhamu si gaafadha. Askutii jechuu beektaa? Askutiin maal jechuudha? Askutii? Askutii jechuun gaafa siin deessee kaatu moo? Askutiimti jechuun yoomidhaa? Maal jechuudhaa? Askutii jechuun xumuridha moo siree cabsii ka'eedha? Askutii jechuun? Siree cabsii ka'eedha moo na ciree moti na kuti yookiin askutii jechuun natti fakkaatu jalaga murii ka'ee akkasumas fakkaata yookiin xumurii ka'ee. Askutii askoottu jechuudha. Askoottu jechuudha? Kottu jechuudha. Gaafa nama waamanii kottu jechuudha jechuudha? Kottu jechuudha. Askutii dhami? Askutii. Gara kiyya kootu jechuudha. Hin beeku. Askuti hin beeku.
Apa negara ni ano esat ikan? Bodi no tu macam ke esat aku dah. Jobe tapi askuti. Aka lokodati tahu dan dah askuti kan jaramu. Ofitin yes je tu. Ofitin yes. Ofitin yes aja, ofitin buat dia okin. Ofitra kaya tu ramo. Karena salpa dia muncul tu dah. Kawan magalat asbuti je tu. Karena dia rasa koyo kan. Karena gaba batin wanita dia fedi atau gucu je tu. Asbuti je tu ni. Yo karena tu je tu dah. Asbuti yo tu. Ye galat homi, amas je cemota ke santo kosi gafat dah. Je cemota romong kabuk esati, lafe cap se je cuno. Lafe cap se gafat jeramu. Ida balles kan jer utai ada. Ida balles. Ida je cun. Ida yero jeramu. Sanyu saya ramu san. Lafe cap se je cuni, hamilesa ay yokin. Lafe cap se je cun, murani satu ke, yokin hamilesa satu ke dah. Lafaz cap saja cuchu, jecha hama dubbat saja cuchu, jecha hama an ulfata saja cuchu lo, wan ulfata dubbat saja cuchu lo. Lafaz an lafaz nama cap su dubbat saja cuchu. Lafaz cap si, dubbihim? Dubbihim. Lafaz cap si. Jecha bayemi saja cuchu. Bayemi. Lafaz cap si cuchu ni. Himmi dia cut, lafaz apa sahaja himmi dia baca. Kalau beramu, yero tak kau lafaznya hati, yero jira mumojira. Lafaznya hati yero wadanya hati cut, imananya hati ada mah yero kasih. Lafaz apa sahaja ni imanan apa sahaja jira baca yero kasih. Ye galat omi, ummat apa kata je cuno? Je cuma lah betul. Ye je cuma tak kesara. Ummat apa kata je cuma itu. Ummat apa kata? Namun suni, yakin udah gudah so ajaratu. Serka berdoa, serka kami nasi, itu lana ajaratu. Garu, awas bagaimana juru fakata cula. Cun, yoga ribu awas, garibu fakata. Lafaz juru tu, na, umat fakata cun. Nama kau wajib wali garu danda cun. Nama kau wajib wali galte umu danda. Yes wajib sore wajib nasi, beka wajib walala wajib nasi. Hari ro umu ajarat cun danda aja cun. Umat fakata. Wangari uji tayo kan ada kawaja cula. Wangari uji? Yo kan ada kawaja cula. Yo kan wan nama ummat apa wangari uji tu cula. Ye galat omi, dubbi ala ke sana mas tak kuat disida bala ummat awali galaja cuma cula. Ummat awali galaja cuni, ya ada ummat as pada teh anis as kene yo kini tak kuat aida. Ummat awali galaja cuni, wan umman ni berbadus rawat aida. Wan ummat ati tolu uji aida. Wali galat tak kuat aja cula. Wan akas. Ya ada ummat afur, ada waligal aja cun. Waligal ya, ada ummat afur aja cun. Thole jadi, okim fera kawa aja cun, abaka. Ummat am waligal e. Akam ummat am waligal e. Waligal ummat am waligal aja cun mo. Ummat am walta e. Tokum ma ume aja cun. Kan mana? Ani mending kalau ummat am wajib walmak. Terbakati. Nama ada sahabat katijerat. Nama ada sahabat katijerat. Umat sahabat katijerat ni, itu berarti kita harus ada dua sini. Sahabat katijerat, umat sahabat katijerat. Ya, umat sahabat katijerat. Mereka kawan nalar tu. Budha sih galat ya pak. Galat Egan kah bajam tu tadi awat tu tak kenyak aku pingin kenyak ada fakat atau re aku masih dah awat catur tan nama tak gara gara awaju wal dubis ni wal berre ya robar eda ada bersine isinis ya robar eda kekabatan syakihing amnu ya roga reka ada bersita ni aman na ega gafi nama tak gara gara gafan ni gara dia bisu tan dar budget cura Ega memaksud orang mungk abu kesa, memaksud toko gafat denture inis, biden nama kupsu, jadi raham bisa timenture, biden nama kupsu, eli ratibe kujat ini dia bisa niru, dia bisa skanumat ab, biden nama kupsu, eli ratibe kujat ama, ega gafikan beragafan neture, gafin kunjat cemota orang mungk kesa,
abalu gorora liqimse yookiin gorora liqimse rajachu mal jachu rajanne gafanne namonni yaada sani ibsaniru wan isanitti fakkat yookiin swambe kan deebisaniru ega abalu gorora liqimse ra gafa jeru oromon bukkeedan qabe jechaal kallatti dan gafa wayne ma tokko ibsu barbaadu abalu gorora liqimse jechuun bubbuleera umuri deera jiraateera yookiin nama guddaate era bilchaateera jechuudha ega jechoota garagaraati ibsu dandeenya ega oromon gafa waadubatu kallatti dan dubbatu al kallatti dan dubbata jenneera jecha waaqa gafata jecha safu wan safu wal qabatu gafata u kallatti dan utuntani bira qabaadan dubbata jechuudha gafa namatti manni gubatu abalutti manni gubateera jedhe kallatti man in dubbatu yookinis inimu jechuudha ega kallatti dan dubbasa tuntane itti bulluqe yookin itti qabbana e qabbana keessa qabbanni keessa yaa jechuudhan dubbata yookin ibsa jechuudha male kallatti dan abalu manni sa gubateera jala jedhe in dubbatu jechuudha ega oromon akkuma beekamu sirnoota garaagaraa qaba yeroo garaagaraa irratti sirna qaba ega nuti isaan keessa jecho tokko fudhachuudhaan gaafannee turre jechi kunis askutii jechuudha askutii maal jechuudha jenne namoota garaagaraa gaafannee turre ega askutii jechuun namoonni akkuma isin argaa turtan jechoota isaanitti fakkaatu waan beekan ni ta'a jedhanii waan yaadan dubbatanii turanii ega askutii jechuun akka godina wallaggaatti askutii jechuun dubartiin tokko gaafa dahaaf geessu utuu isheen hin deehin dura marqaan tolchame namoonni wal waamanii ollaan firoonni dhiyoon akkasuma namoonni wal beekan kan wal waamanii marqaa nyaatan yookiin askutii sana kan nyaatan jechuudha askutii yeroo ammaa kana beebii shaawarii jedhanii yeroo itti fayyadamaa jiran ta'a egaa gaaffii kan biraa gaafannee turre jechamoota keessaa gaaffii itti daballee turre egaa lafee cabse jechuun maal jechuudha jennee gaafannee turre lafee cabse jechuun aarsee akka malee gaddisiise miira isaa tuqe yookiinis akka malee aarseera jechuudha egaa kan biraas gaaffii gaafannee turre uummata fakkaate jechuun maal jechuudha jennee dubbanne gaafannee turre uummata fakkaate jechuun akkuma isin argaa turtan daawwataa turtan namoonni jechoota garaagaraatiin ibsaniiru jechuudha uummata fakkaate jechuun amala tolee uummata wajjin walii galee amala gaarii qabaa uummata wajjin waliin dhabu waliin mufatu uummata wajjin walii galee amala gaarii qabaate haala gaariidhaan jiraate jechuudha egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin keenya har'aa kana fakkaata ture yeroo gaarii dabarsineerra walii wajjiniin torban qophii biraatiin hanga walitti deebinuutti turtii gaarii qabaadhaasiniin jechaa an qopheessuun kan isin faana ture heewaan shuumaati gama ogummaa kaameeraatiin sooressaa cimdeessaa na faana tureeraa torban gaarii torban eebbifamaa qabaadhaa guddaa isin jaallan.